Mee laali mee ati kaa mee sirreessi mee naa sirreessi dhaabadhu. Yaa akhi nutti hin boo'in nurraas bas. YouTube kiyya kabade kana ilaali mee ammaan tana isaa hojii haasaa dhiiseeti. Maal ta'e ilaali mee. Jalaa sun nama kana sirriitti. Yaa mica akkamitti eessaati? Jirra jirtu kabajamtoota fi hordoftoota keenya anaaf Saayidoon har'aan tana egaa har'a mana isaa dhufnee jirra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saniif. Tasa imeela Ummu Kaanus akka hin dhageenye paaswordii jijjiiruu fi jalaa jijjiirree hatame jennee piraank goona. Garuu ni rifatti ni aarti. Dhugaa seeti maaliif kanaan dura waan tokko hatameef Kiyya waan hatame. Keessaa waan hatameef kan isillee uma hatame seeti. Kanaaf kalaas yaada kana finnee amma imeela achi jijjiirre yoo nu asii yaasiin biraa jijjiirre isii biratti loogaawota harkaa ta'a. Yoo yuutuubii isiitti seentu hin seensisu. Saayiniin ageen jedhaan irra deebi'i seeni fa'aa jedhaa gaafata. Yeroo san maal ta'e itti rifatee naannesti yaasiin illee immoo as amma mana kee jiranii booda yeroo galan manatti piraankii irraa dalagaa imeela hin achiiste liinkii wayii gattuu ta'e liinkii maarkeetii gattuu ta'eetiin yookaan tiiktookitti na hixe maal jedhee balaa itti buusaa jechuudha. Sayidoo kan itee faan jaanan. Maal jennaan? Nakka hin teefaa Sa'idiin nu jalaa teefaa jedhaa. Akkasiin jaanan. Akkas jedheeni akkasitti lollolaan inni balaa itti buusa. Mana keessa qawxii itti godhanii itti iyyaa. Yoo onneen isii buutes onnee isii fuudhee isin garsiisa kaameraa. Sanii kun waan turaa isin nyaannu Akkasitti boochisuu qabdu maaliif of eeggannoof bareeda. Aywa. Anuu jaarsa Irra hedduu ammaasii wanni piraank kana itti godhu yaadee maal beektaa? Namni hedduun Kaanus akka ta'e bilbila isii. Bilbila amma laala bilbila imeelii yuutuubii irra jiru abbaa argitanii kennuuf hin ta'u warri yuutuubarra taataniif jechuudha. Nama argitanii kennuuf hin ta'u. Tasa haakaroonni liinkii isin ergiti. Liinkii isa yoo gad tuuxan ni seenan salphumatti seenanii fudhachuu danda'an jechuudha. Kanaaf abbaa argitanii kennuu qabdan isin kaanus ittiin kenniti har'a rifachuu qabdi imeela kanaan jechuudha. Imeela yuutuubii jechuun akkas godhanii rifatti jechuudha. Saniifuu haasawaa isinitti hin dheereessinu. Eewwa. Viidiyoo kana garuu laayik godhaa, sheer godhaa ammaasii waliif ergaa akkasumatti chaanaala kana yoo isinitti tole bakka diimtuu san sabskiraayib godhaa yoo nuti hin gurraachoomin gurraachoomsaan isin Eewwa jaa. isin Hanga nutti isin aarinaa tole Eewwa, nutti isin barumsaaf Eewwa, haa barumsaaf. baratu. Namni tokko tokko yoo waa rifate malee waan baratu yoo waa arge malee waan ta'u. Saniifuu Sayid Bayaan biraan jira hanga viidiyoo biraa yookaan kaan nama bakka biraan keessan wal agarrutti nu faana tura. Eewwa inni booduma galgaluma yeroo booduma. Fakkeessuu qabda ammaa isin si bilbilu okay? Okay tole. Okay. Assalaamu alaikum Galaatiin bilbilaa. wa rahmatullahi wa barakatuh. Tolchi bochis. Dhiisii lakkee haalli kamsun baasu bara. Waa fiddee. Telefoona yeroo qoosu. Telefoona kiyya fiddee. Laala kaa. Haalli si beeksisa dirra. Rabbisee isaati. Mucaan har'a ni iyya waan sanii waan san ta'e. Kanaa baatas keessa raasa keessa baatu. Maal ajjeese amma. Rabbisee fayyisuu. Yoo waa seenarra guutuudha. Seeni seeni mee. Maal isaan? Google account warra fayyadamu maal baraan dha. Account action. Maal akkam goote? Akkam akkamiin godhan maa shabakaa seenee danda'u. Maaltiin beeku? Ati akkam goote irra? Ani telefoona keetiin tuqaa. Kaanus bira keessa moo akkam? Na jechuun Kaanus bira maafii kaayaan telefoonis bira. dawwi. Hai wanti kee yuutuubni keetu hin jiru haa? Laattanaafis hin jaaran kaanus biran kaayini. Kaanus bira yoomiin kaayaa sinarra shabakaan hin jiru giseen bira raabee YouTube keesseera. Maaltiin beektu ture? Gizeetti Said bira maarree paaspoortii irra jirra maarree gootan akkam gootan? Ani hin jijjiirre yaa keetii miti sun kiyya bara. Umma kaamsu ishee jiru gootu hin jiruun. Yaa kee maal dhageessa kiyyaa keetii miti si jiru Kiyya dura. keessa hin seenne Hin jedhan. seenne Duuba maal ta'e? maaltiin beektu malee? Ayi. Linkii tuyitee jira. Salinkii maal haasawte shabakaan seennee siin jeera reega mana kanarraa ol seennee innee baane maal taateeti? Shabakaa itti sinneen inni sayidoo. Innee wallahi ni hun gaafanne shabakaa sanuu sumayyaa wajjin haasawuu jira ni hun dhaqqabnee. Bilbillee amma dafeeyyaa osoo ni fikir yoo tana haa akka guddaa osoo wanta ta'een kunne. Akkam. Baasuun itti nagee jira. Itti naqnee keetis osuma akkanatti itti reetu itti reetuuti maqaa irraa jijjiiran amma hee makaanus zaafi hee osuma hee waa'ee dooroo juutti irraa maqaa irraa jijjiiran osoo paaspoortii itti jijjiirtu. Hayya isa hidda walii galii dafiiti garuu hunda bombaan nuuf deemu deemi. Tanaafis hin jaara kaanus itti telefoona kee kanniis hin jaara. Yaasin barakkiisi. Usboon raasaa amman tana naarsinan. Tanaafis hin jaan itti kanini Itti akkani dee har'a gisee. Isa kani ta'e Sayidutti. Kan jedhee. Isaa ta'u ta'u. Hello. Aywa. Akkam Sayidu? Nagami. Nagee wallahi. Awwaar YouTube mustariyaatu wanta jee naa jechuun har'a wayii telefoona kee tuttuu ta'e. Ay, maal godhaa jirtu kan kee hojjetu gad? Kan kee moo? Laa YouTube kijaabiti. Telefoona kiyya telefoona kiyya naa jechuun telefoona kiyya keessa paaswoordii maarree na gaafata jettee waan san hin beeku YouTubeni mustariyaatis hin jiru keessa. Paaswoordii kennee ture? Itti naqeen na dide ammaasii. Maal jedha? Naa jechuun numa dide qa. Akka maal ta'eera sun amma paaswoordii hin irraanfate homaa ta'e? Paaswoordiin tanaa bitii isin jaa. Paaswoorduma duraanii tokko seentti naqe. Kanaaf kee. Kana seessuudha kan forgot hodhi jira. Forgot okay forgot godheeti mee sirreessamee inshallah yoo nufi naaf sirraa kan. Forgot godhaa sirreessa maal sila mustareen liinkii wayii waan tuqe? Milaan liinkii tuytuu waan tuytuu maalti mi'a san? Wayii jala hatame? Akkasana fakkaate garuu akkuma kiyyaa san jaa akkuma kiyyaa. Ay akkami isin jaarsa jaarsi isin gatanii isin qofa jala hani kun? Hello. Maalti mi'a san waan? Ay. Mee maraafuu laada wayii liinkii waan tuqe gaafa disii wayii liinkii dhiibe. Intuune etteerisin. Obsuu yaaddeessiif hin deebisa. Wayii godhaa dhiisee kaanus liinkii tuqe. Humaa siif hin deebisa Itoophiyaa tokko tokkotte. Laaleetii si deebisa Said. Wallahi mee dhaabbadhu mee anis illee laaleetii yoo nufi wanta ta'e sittiin deebisa. Ati wayii telefoona kiyya tuyte hoo barraan. Ani maal godhaa jirtu qaama wayii kan hojiitutti hin ta'e. Telefoona kee tokko inni akkam godhasa telefoona kee tuyte maa itti baasa wantu. Jechuun koo irraanfatee yoo nufi wayii tuyteeti. Arrumaan tanaa. Ati soo godhattu gara liinkii tuqa. Simbaan. Imeelaan sitti ergamee ni tolchita inshallah taala bas rakkoon qabu qaba maali yoo. Ani inni sirreessa nama ta'uu baate garuu yoo achumaatti liinkii dhiqanii hatamee jiraate booda akkana isaa Akkam kaasayitu maal jechuu ta'e ta'u. Jechuun achuma ufuma liinkii yookaan mustareen maal tuutee yookaan kaanus tuqee liinkii kun inni soonni san laalu galaana. Inni seenne shabakaa Hussein irreeti. Shabakaa Hussein etteerisin arramaan tanaa. Mana keenya shabakaa ni jira seenuu dhabdu waan ture. Hin seenne laa shabakaa paaspoortii isaanii. Shabakaa hin seenne etteeris paaspoortii naaf hin neene tarii hin beekne gaa wallaan isin kanaas haa godhani. Akkamitti haa godhan immoo salphaa kuni. Itti ergiree amma dubbiin dhiisi. Mee dhaabbatu sittiin erga yaa. Ay maal gootaa ergita mustaree amma siree jedhin. Ishii yoo tuutee jiraate dura laali tolchi dura gaafadhu. Addi hin tuyne wallah shabakaa Hussein akkamitti. Ani hin tuyne etteerisin. Rabbi naa eega. Yaa kee ati kam goote mee naa himi. Shabakaa seenne afaan Oromoo. Ganama kana ayya gisee gabboo deemnu. Hin tuyne siin jee bara osoo imeellee fayyaa. Gisee gabboo deemnu ganama. Osoo YouTube nagee gabuutiin gabbee ilaalee. Wayi. Maalitti hin beekasan dubaree. Oo ish. Egaa Sayidu bas ayya mee naa siif deebisa dhaabbatu. Ayya ta'u ishee bara deemsu. Awoo ituttu ta'e. Wayi tuttu ta'e isaan maa itti oolta. Saboo ilma namaa kana akkamii amanan kaa? Ilma namaa akkamii amananii akkamii seetii itti sirraa tuttuqa? Ani osoo waan fedhe tuttuqa tokko illee isaan sirreessa wayii qaba. Haa? Anaan barbaade tuttuqa. Ta'ullee kaa'oo chaanaala kiyya ka duraallee ni jiraame kaa'oo akkuma bara shakkumatti hin jiraa warra. Maal shakkite? Sumatti hin baawwachuu danda'ame. Yoo shakkite islaama shakkuu dama. Haa? Osoo shakkite islaama shakkuu dama kitaayisiitii wajji kiyyaa barbaade sii kenna fuudhee. Maal taate saati maraatte? Aawoo. Maali? Sin shakkine naa naa miti. Maal taate saati maraatte nama wal lolchiisu kan ijoo beektee. Maal naa kan itti sababa ayyaa maatii miti ayyaa. Haa? Si shakkutti hin jiru yaa siit maal taate walla waan takka osoo shakkutti hin jiru nagee akkana laataatii fi si shakkutti jiraan isaa maal taate saati nama wal lolchiisre. Ayyaa ayyaa. Yuutuub kiyya kabate kana ilaalire ammaan tana isaa hojii haasaa dhiiseeti. Maal ta'e ilaalime? Akkamitti dura akkamitti waan fi dheera dura dura booda akkamitti waan shakkuu eegalchati yoo kun gammada waa fageetta. Mee naasi beektu deebisaa dhaabadhu. Maal isaa ta'e? Dhaabbireeti. Waan ta'e. Yaa keeti isa kana maaliif beektu? Yaasiin. Yuutuub kiyya kabate akkanumaa dhaate yuutuub kiyya gaafa yuutuub kiyya kabate harkaati fuulli keessa gurraachome argeetiin jira. Anoon gurraachome jira. Duba maal taateeti? Itti yuutuub kiyya ittiin ilaalee tun baatee rija guddin jira maal maal. Yaa kee ka duraallee laakka mee ati waan kana mee ilaali ka. Arrumaan tana isa bira deemee telefoona kiyya isumaa torba qabaa. Duba telefoona kiyya isaa torba qabaa inni harkaa qabaa tokko godhe yuutuub. Maal tibbi yookisan? Mee ilaali mee ati kaa mee mee sirreessa naa sirreessa dhaabadhu. Yaa kee nutti hin boo'in nurraas bas. Yuutuub kee dheengadda badee bari Yaasiin. Dheengadda badee bari yuutuub kee. Mee paaswoordii itti naqeetiin ilaalee. Isatti ergi imeela kana. Imeela isatti ergi. Yaa kee imeela ittiin erguu nama. Leesh maaliif nama baruu akkam namni maal si godhe inni sayit. Yaa kee nurraa Yuutuub kana eenyu si bane gaafa duraa sana hojii waan haadhi seeni. Taa ta'u kaa. Ilma namaa garagaluu maraara. Baadiyyaa akka waan ta'u wallaahi. Ilma namaa wanta isaati yeroo ammaa kanatti. Ilmi namaa wanta akkasii godhu ilma namaa nama biraa shakki. Sayidii kan yuutuub kee guddaa usii baneemi. Naabaleen irraa fudhatullee hin beekan. Akka biraabaleen irraa fudhatullee namaa wajjin lama lolchiisin. Tapha akka illee nama ifi shakkisiisin. Nurraa osoo hin shakkariin ilma namaa ammaa. Yaasii dhimmaraatiin. Maali maali? Abbata fi ilaali kaa. Gaafa sanu Sheekh Hamzaan silaa guutu neetworkii irraa yuutuub kee guddaan hin kutu. Sababatti turtetti ammaan tana kan imeela ilaaluu dhiistee teessee sayidii bilbiltee sayidii shakka maal maal. Mee bishaan naa qicimee deeme immoo. Yaa akhi maal taate sammata nurraa usfa. Akkam maal taate maal taate ta'a. Raabboota yuutuub kana maqaa isaa kaase. Kee kutee sabbarre. Tamaam. Ammaa isa hareettu kun. Ayyaa deebi'a. Obsi kaasaa. Ayyaa maal isa? Dantaa teetti tuutee wanta gootaa dhaabbatu. Yoomiin tuqee Yaasiin yoomiin tuqee yoomiin tuqee Yaasiin. Gaddaabbadhu gaa gisee namni gaddaabbadhu sun jedhu. Mataa kiyyee bifuu na dhukkuba. Keenya kutee guddaan gaddarallaa baashaa faaljeetiin obsee dhiisee baha na wayyee. Nama obsita kaayoo kutees kunis. Namummaan isaa tan bilbiluu maal isa? Shaalaan baay'ee. Raafi. Durbaa fi as bilbilan sitti dhaqe. Dide gaa. Dide. Sayiditti ergi. Obsi. Mee imeela sitti ergaati yoo? Imeela sitti erga? Ewa. Saniifuu meenuma atummaan laala kaa nuti deebooyi. Homaa didee maal jedha silaa? Lubuu didee waan akka? Yaa akhi passwordiin sirrii bitii ammaasii passwordii forget giseen keessaa godhu garteemi. Eewa. Maal isa maana jala tasasi wanta aja Haa. Emailummaan kunuu sirrii bitii naan jaabar. Mee maal? Emailummaan tarii haa godhani haa. Aboo kana jiraata rabbi isaa tabbisiisee. Mee wallaahi. Ina sani aboo maal qoyi maal ta'e uummanni? Sababa akkamuu duraa ta'an amma Osoo ta'an. ilaalle ta'uu hundee maal itti ergiree alaalu. Akkam isa sittiin erga boo itti ilaale kaasa. Akkam naannoo amma eega kana eega siidii didee. Dhugattuu bara wanni giseen forgot godhee ichi boodanaa wanta godhe silaanaa ayyamaa miree kaa. Yoo forgot silaa waan si gaafatee sirraa. Kaa akkasii miree kaa. Emailummaan kunuu sirrii bitii naan jaaba. Emailummaan kalaas jalaa hatanii jiran gitaa deemaa jijjiiran. Jalaa hatuun nama akkana sagalatti. Yaa micaa ishatti wayii kan ta'e. Hin tuyne mucaa kaanu sana telefoon kiyyaa hin tuyne ammaa eebbaatti qabaa telefoon kiyya hin tuqu. Osoo ilaalle na ta'e inni hatame kana hin jeen kaasa illaa diree dure sitti haa ergu. Kaanus yoo ta'u ta'u tokko kaanus maal mobaayilii jiraayyuu Nokia reefi baatirii bakka biraa jiru walii argamu. Kurree isii bakka biraa telefoona bakka biraa argamu. Bakka abboon biraan gidha. Boon jirti. Naaf isaa baasurri jijjiirre. Reefu baasurri jijjiirre. Akkasitti ichi boodana yaada gisee manatti dura galte kaameraa ichi maqaa itti irratti argina ayyeete. Akkasi awoo biraan qixxeenya taate ayyeega. Kaatee? Ayyaa bicha hollachi jirti yoo Namummaatti nama akkamitti raatti mul'atee bilbilee gaafate namni WhatsApp. Anyi baas hin jee. Anyi takkas hin jee. Nama hedduu gaafate. Jidduu mustariyaa maal kanaa jiran? Ammaa yaadni. Amma ayyaan itti bilbiltee yaaqe. Amma namni hojii kana barreessan. Aboo ta'e. Wallahi onni dhaabatti naan jette. Ani immoo waan jedheen. Koodiin kee argatu kan ija lafa kana fakkaate. Kala keessa godhan umar keessa godhan hin abaara waan fakkaate. Ayyaa baarsa qabna na fakkaatti jetteeni. Waan sagaa mamma fakkaate. Ayi. Awwa dhiifama gaafadhu gaa mustariyaa. Ammoo kaanus dhiifama jennee. Hordoftoota dhiifama gaafadna. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota keenya dhiifama nu godha. Hedduu nama dubbachisa. Saniifuu dhiifama wallahi dhiifama wala. Kaameeraallee hin dho'isine beekteen. Eewa. Akkuma nama kaameeraa miizirra kaa'uttiin shideetumaan dho'isee wanta chiqee akka isin hin shakkine garte. Kaameeraan duruu yoo callisee wal dura ta'e shakkitu. Akkasitti chiboodeen. Kun immoo nama shakkisaa beekama. Hedduu wallahi. Takka rifatte. Suuqumaatti qabdu suuquma balaa santi akkuma ani warri gibiraa dhufee jira achi beekte. Warri wayyaanidha gaafa duratti. Warri sukkaraatu bare akkuma dhufee sirraa achi beekte wallahi. Akkasii dhiifama gaa dhiifama. Dhiifama. Akkasiiti. Sayid si godheeti. Isa na inni wal faamna. Naafi ati wal faamna itti yer. Ati si godhe. Yeroo hunda gammachuun dabalatu yeroo tokko tokko rifannoon ni barbaachisti. Rifaatuun dilata nama waayee boottiin jiraa onnee dhaabbatte. Homaa miti malleen bishaan burcuqqoo takkaatti deebisa. Akkas itti bishaan dhiqu bishaan dhiqu. Ijallee kuulanii wantan kana qulqulleessee baasa. Eewa akkana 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 akkana. አይዞሽ አይዞኝ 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 በአማርኛ አይዞኝ ተማም ችግር የለም። ሽግሪ የለም የሲኘት ሽግሪ akkasii Saidoo galatoomii piraankii ajaa'ibaatii irratti daleene akkasiiti hordoftoota Yaasiin Orootis dhiifama gaafadhu. Okay, ayyee saniifuu kabajamtoota hordoftoota keenyaa dhiifama nu godha. Ayyee Saidoo nagannaa ture halkan gaarii. Ayyee. Inni nimnu. Itti nimnu. Bilbilaree qimatti rifadhe anuu isaanis akkasuma naa hojii rifachuu jiran. Itti haa bilbiltu bas akkas taana. Jetteere? Arabii. Ayyee. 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 Arabii dhiisi yaa oli dhufan garuu. Isaanumaa moo? Ayyee isaanumaa piraanki godhan ammaasii. Saa wallaa dhugaa. Yalla khalaas itti jira. Ayyee nageenyaa bulee baabaa kee. Okay. Taa'e qaama bishaanii hin taphatin taa'e. Taa'e. YouTube gaafa mateen gadi godhu. Dhiifama. Bas dhiifama. YouTube gaafa mateen gadi godhu. Niin beekame dhiifama wallaa. Dhiifama. Saniif kabajamtoota hordoftoota waa'ee dhala dhaarra irraa dalageetu jira. Dhiifama naa godhe. Ayyee. Laakiin YouTube kana hin taphatin wallaahi. Okay. Dhiifama wallaa YouTube hin taphachuun hin ta'u. Saniifuu hordoftoota ammaa jettame. Hordoftoota kabajamtoota. Qiyyaa wallaa irra qeematti rifannee. Wanni akkana gaafa YouTube keenya guddaan badu bas rifaatoo akka gaafa san rifannee laakiin arraan tanaas deebi'ee wallaahi onneen teelaan dhaanee ittiin tamaam achiin naga buute wallaa. Akkasuma billaa gizeenii fi akkaawwantii maarree jeechi gubbannaa dhufe. Auzu billaahi sheexaan rajiim. Bas khalaas ayyee waan akka waan hin jiru. Saniifuu kabajamtoota hordoftoota keenyaa piraankiin kun akka isinitti tole abdii qabna garuu nama rifachiisa piraankiin kun dhiifama gamanaan dhiifama naa godhaan isin jaa hanga viidiyoo biraa wal agarutti haadha kaanusiin araarsaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.